Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun qophii sagalee dargaggootaa keenya kan Prime Media irraatii torbeetti al tokko isiniif darbudha. Egaa qophii sagalee dargaggootaa keenya torbanoota garaagaraatiin dargaggoota kaaniif fakkeenya ta'uu danda'an garaagaraa qabannee isiniif dhiyaachuun keenya ni yaadatama. Torban kanas egaa gaazexeessaa fi barreessaa Oliyaad Bariisoo qabannee isiniif dhiyaanneerra. Innis gaa sirna gadaa irratti qorannoolee garaagaraa kan gaggeesse yoo ta'u, nutis turtii keenya har'aatiin egaa isarraa sirna gadaan wal qabatanii wantoota jiran hedduu ni baranna jennee abdanna. Turtiin keessan hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin haa ta'u. Ayyeen baga nagaan dhufte. Baga nagaan eegdan. Mee maqaa kee irraa eegaliitii daawwattoota keenya faana wal bari. Egaa maqaan kiyya Oliyaad Bariisoo jedhama. Akkuma atiin kaaftee muummee barnoota sirna gadaatiin namoota Oromiyaa irraa carraa dura argatan namoota tokko qofalleedha. Sirna gadaa Masters of Gadaa and Peace University Bulee Horaatti hordofeen ofirraa garagalee. Achumaanis kitaaba kiyya kan sirna gadaa jettuu fi kitaaba kiyya kan nagaa jettu achumatti han barreesse jechuudha. Haa ta'u mee akkuma beekamu Oromoon keessattuu gadaa keessatti wantoota eegalu hundumayyuu eebbaani kan eegalu. Kitaaba kee sirna gadaa jedhu keessatti immoo eebba Oromoo godina garaagaraatti kan achi keessa jiru. Mee eebba tokko fudhadhuuti achi keessaa eebbaan eegalla sagantaa keenya. Akkuma ati jette kitaaba kiyya keessa kan kitaaba sirna gadaa jedhu keessatti okolee walaloo fi kuusaalee eebba Oromoota kutaalee godinoota adda addaa yookaan Oromoo Cultural Zone garaagaraa ta'antu kitaaba kiyya keessatti argama. Kana keessaa fuudhanii kana dhiisuudhaan yoo nama dhibeeyyuu isa keessaan walumatti keessaa mataa fuudheen isin biraan ga'a. Kitaaba sana keessa kan jiru eebba Oromoo Booranaati, eebba Oromoo Gabaraati, eebba Oromoo Gujiiti, eebba Oromoo Tuulamaati, eebba Oromoo Maccaati, eebba Oromoo Jiilleeti, eebba Oromoo Karrayyuuti, eebba Oromoo Afran Qallooti, eebba Oromoo Humbannaati, eebba Oromoo Raayyaati, eebba Oromoo Aseebooti, eebba Oromoota godinaalee adda addaa kan Walloo dabalateetu achi keessa jira. Ani immoo waluma keessaa fuudhee walumatti makee akkuma abbootiin gadaa tokko akka isaaniitti armaan dura eebbisaa darban fakkeenyaaf akka abbaa gadaa duraanii kan Uraagaa kan Gujii Agaa Xanxanoo kan baay'een keessan beektanii sanitti akka kiyyattiin eebbisaa. Eebbisuudhaaf yoo kan gadoomni amma naa kennamee naaf hayyamuudhaa baateyyuu ilma warra gadaarraa dhalateeti ilma ceefichaati arrabanna gurraacha ayyaantuma warra naa kenne walumatti bubbuuseen keessaa irraa eebbisaa jechuudha. Yooyya noof kolcha iltee dhinnaa ijaa qalbirraa nomburaa hayyee waaq waaqa uumamaa sagaltama gabraa sagalan booranaa torban baareentummaa waaqa caffeetuma waaqa Oromoo Booranaa waaqa Oromoo Gujii waaqa Oromoo Gabraa waaqa Oromoo Arree Hojii waaqa Oromoo Wallaggaa waaqa Oromoo Callabbaa waaqa Oromoo Arsii waaqa Oromoo Sukkoomandoo waaqa Oromoo Afran Qalloo waaqa Oromoo Humbannaa waaqa Oromoo Jiillee waaqa Oromoota hundaa sakadannaa nu dhagaye yaa waaqa nagaan oolchitee nagaan bulchi nagaan bulchitee nagaan oolchi hamaan gargan oolchi tolaajin oolchi barii saakumee barii dullachaa barii barraaqaa intala balaa lima balaa warra balaan kaatu warra balaan baadu warra kasii duraa qabi nagaan nutiksi nagaan oolchi warra halkanaa'eef nagaan bulchi warra bari'eef nagaan oolchi nutiksi yaa kabarraan harraan bitarraan bargarraan jalarraan barraan digrii bilsa jaatamaan bara jireenya keenya tiksi ollaa keenya tiksi tika keenya tiksi nugeessi nagaan nu dhabsisin nu eebbistee nu abaarsisin yaa rabbi nu fayyistee nu dibamsisin nu kennitee nutti hin gaabbin nu wistee daara nu baasee nu daarsin nu yaa rabbi keenya fuuldura nu baasee duubatti nu deebisin nu ceesistee nu gufachiisin yaa rabbi an kana si kadhadhee guutaa waaqa yaa rabbi eebbifataan namaatitti nu guuti atitti nu guuti leel kun eebba Oromoo walitti qabame kan akka gootitti eebbise. Galatoomigaa. Mee eebbatama eebbiste eebba godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti beekaman walitti fudhatteeti kan ati eebbiste. Gamanumaan gaa kitaaba kee sirna gadaa jedhu keessatti eebbi godinaalee garaagaraati kan achi keessa jiranii. Oromoon godina garaagaraa gaafa eebbisu garaagarummaan eebba sana gidduu jiru maali? Wal fakkeenyi eebbota sana gidduu jiru moo maali? Akkuma seensa eebba kiyyaa keessatti seensa ani fayyadame walitti butee ani fayyadame sanii fakkeenyaaf Booranti yoo eebbifatu yoo yeffatee eebbifata. Akka waan nagaan siifaa ta'u jechuutti yooya jedhee yooya Oromoo yooya Boorana bakka lafa irra jiru san lafa irraa eebbisuu jiru san ardaa irraa eebbisuu jiru san jila irraa eebbisuu jiru san kora irraa eebbisuu jiru san yoo yeffatee eegala. Gara Gujii yoo deemte immoo ijaa qalbiraan humbuuraa jedhee eegala. Akka waan noof kolchaa ijaa qalbiraan nu hambisaa jennee naannawa Tuulamaa fi naannawa Maccaa kanatti fayyadamnu saniiti. Maccaa fi Tuulama bira yoo dhaqxe immoo Jiillees dabalatee
nuuf kolchaa yookaan immoo nuuf folchaa jedhanii eegalan jechuudha. Karrayyuu bira sogguu dhaqxu akkanuma akkaataa ce'umsarraa jalqabee hanga xumuraatti hanga golobbiitti hanga wal jalaa fuudhinsaatti akkuma araddaa irra jijjiran sanitti akkuma dhugeeffannaaf mararfannaa sirna gadaa keessaa dhaallatanii fidan sanitti akkuma sirna waaqeffannaa fi dhugeeffannaa amantii isaanii sanitti akkuma hawaasa ollaa isaanii keessa jiruu saniititti barfataa fi bartee isaanii sana bu'uura godhatanii waan ollaa isaaniitti san itti dhugeeffatan san galtee godhataniitu eebbifatu. Garaagarummaa fi tokkummaan isaan gidduu jiru maalii yoo jette kan tokko isa godhu irraan eegala. Kan tokko isa godhu tokko afaanuma tokkoon kan loqonni yookaan immoo accent isaa gargar ta'e afaanuma tokkicha afaan Oromoo jedhamee yaamamuun eebbifatu. Oromoo masantu wal isaan tokkeessa. Oromoo masan keessatti dhugeeffannaa duudhaa waloo kan sirna gadaa irraa dhaallatanii ofii isaan irra darbanii guutuu saboota fi ummatoota isaan keessa jiru ittiin hammatanii ittiin bulfataa turan san gaafa Afrikaa irratti gaafa babal'atanii jiran Oromoo Keeniyaa Oromoota kan biyya Itoophiyaa keessa jiran kana qofaa miti wanni amma eebban irraa kaase kun. Fakkeenyaaf Oromoo Booranaaf Oromoo Gabraan amma irraa si eebbise. Ibni yeroo ammaa kanatti sirni filannoo geggeessii biyya Keeniyaa keessatti geggeeffamaa jiru. Seenatoota yookaan kaawuntii biyya Keeniyaa bulchan irra keessa harka 50 ol kan ta'an afaan Oromooti warra dubbatan. Warra darbanillee fakkeenyaaf Ali Muhammad Abshiroo fa'aa fudhatte kaawuntii Marsabit kan darbe sun nama afaan Oromoo dubbatuu fi Oromoo irraa dhalate. Kan mormanii kan kufellee kan darbellee Oromoota turan. Kun maal agarsiisa hagam Oromoon gaafa Afrikaa kana keessatti humna jabeeffatee sirna gadaa isaatiin eebbifatanii eegalan. Sirna jila filannoo biyya Keeniyaa yookaan biyya keenya nuti Keeniyaa jaamala Keeniyaa Naaroobii teessoo isaanii guddittii keessatti gadooman yayyabataniiti filannoo isaanii gaggeeffatan. Filannoo sana durallee gaafa engadda labsiin abbaa moo'ee kennamu yoo yayyafataniiti galateeffataniiti afaan Oromootiin dubbataniiti teessoo mootummaa fudhatan. Kun maal agarsiisaa biyyoota gaafa Afrikaa irra jiran biyyoota baha Afrikaa walii galate jechuun biyyoota jahan Rift Valley keessa jiran kanneen hamma Moozaambiikii ga'utti Morookoo kan Moraakoo dabalatee Tanaziyaa kan Tunisiyaa dabalatee biyyooti Oromoo keessa quqqubate Eerteraa yookaan Eertiraa dabalatee magaalaa guddittii Eerteraa Asmarii yookaan Asmaraa dabalatee Oromoon babal'atee jiru kun Boorana Kaabaa fi Boorana Kibbaa jedhee bara filosofii jaarraa 16ffaan dura ittiin of bulchaa ture san keessallee sirna eebbaa isaanii kana kan isaan tokkomsu inni ijoon afaan Oromootiin eebbifatu turan dhugeeffannaa duudhaa ganama Oromoon qabatee dhufe kan sirna gadaa dhaloota Kiristoosiin dura waggaa 1700 yookaan dhaloota Kiristoosiin walitti dabalamee waggaa 9,000 dura gaafa Oromoon of beekee inspire ta'e lafa isaatti irratti qaroomina isaa labsuu eegalee jalqabee dhaloota Kiristoosiin waggaa 1700 dura sirna kanaan tokkummaa kan isa walitti fiduun eebbifataa ture jechuudha. Wanti gargar isa taasisaa waan lama qofa. Tokko egaa teessumni lafaa kun yookaan immoo density populationin qubsumni uummata irra taa'anii jiran kun settlementiin uummanni irra taa'ee jiru kuni sabootaaf sablammoota kan dhibillee of keessaa qabaata. From the beginning Oromoon Kushitiik ilmaan Kushitiik warra jiran 38 lakkaa'aman keessaa isa tokkoof isaan gaafa isa guddicha. Gaafa Afrikaa irratti qofa san ta'in akka addunyaatti illee. Egaan sabni bal'aan kun afaan isaa ittiin gargaaramu kana keessatti saboota biroo kan Afroo Eeshiyaa keessa jiran baay'inaan wal wajjin jiraata. Warri kun fakkeenyaaf Oromoon gara Afran Qalloo fi Tuumbannaa jiru kun Somaalee wajjin hogguu walitti dhiyaatu aksantiin isaa walitti wal buuta. Fakkeenyaaf KH fi kanagaan godhe fi kanagaan godhiin illee aksantii gargar lachuu kaadha. Garuu lachuu isaanii afaan Oromooti. Yommuu ammas fudhattee gara Gujii yoo deemte Geediyoo wajjin ollaa jiraatoo ta'e amma ta'e aksantii isaa wal butuu danda'a ta'a. Yommuu Arsii fudhattee Sidaama wajjin ollaa jiraatoo ta'e amma ta'e wal butuu danda'a ta'a. Hawaasni ijoollee wajjin guddatti naatiif age yookaan immoo umurii gaammee xixiqqaaf gaammee gurguddaa dabballee fi gaammee xixiqqaa keessatti especially. Yeroo kana keessatti ijoolleen sun aksantii ittiin guddatan sarraan kan ka'e aksantiin isaanii yookaan immoo loogni isaanii wal gargar yoo xiqqoo adda ta'e malee lachuu afaan Oromooti. Kabiraan immoo waan mararfatu qaban, waan safeeffatan, waan hoodeffatan, waan dhugeeffatan qaban. Tulluutu baay'inaan ollaasaa san jiramoo
bishaantu baay'inaan ollaa san jiramu gaaraa fi bishaan akka addunyaatti dhugeeffannaa waaqeffannaa Oromoo keessattis caafata macaafa qulqulluu keessattis hadiisa quraanaa keessattis tulluu fi bishaan bakka guddaa qabu. Eebbii irra guddaan nafeeffannaaf dhugeeffannaa tulluu fi bishaanii konsarni godha. Fakkeenyaaf amma gara tuulamaa yoo dhaqxe bishaantu baay'atame akkana bishaan haroon jahan tuulama keessa jirtu kan bushooftuu kana dabalatee yoo fudhatte akkan hanga Arsii hanga Laangannoo Abjaataa Shaallaa Hara Dambal haroo bushooftuu kiiloolee maal kana yoo fudhatte bishaan kun haroo jahan Waaqayyoo kana yoo fudhatte bishaantu baay'ata waan ta'eef nafeeffannaan isaanii hayyee waaqa akka bishaanii nu diriirsi hayyee waaqa akka bishaanii kanatti nu jiisi akka bishaanii kanatti nu qabbaneessi kana labsata jechuudha. Yoommoo gara Karrayyuu deemte fakkeenyaaf amma gaara Fantaalle gaara jira ol ka'ee sabbaatu jiroo ta'e ol dhugaa akka gaara Fantaalle ol nu baas akka Oromoo nu bal'isi akkas jedha. Maaltu kana jechuudha ziiziin kun kanniisni goo'ee walitti dhufee tulluu Fantaalle kanatti bakka gaagurri hin qophoofnetti muka gubbaa qubata yoo ta'e akka gaara Fantaalletti tuuta kanniisaa akka inni baatutitti akka gaara Fantaalle ol nu kaase akka kanniisaa mataa walitti nu deebise mootii warra mootii ofii qabu nu taasise. Ziiziin sagalee kanniisaa jedhanii kannis dhuguu waliin deemu. Kan jedhu kun kanniisarraa maal barataa tokkoffaa hoomaaf gurmuu ijaaree weenii hanga mootii kanniisatitti mootiin dhalaa horsiisaa bulchaa geggeessaa warri kun nadhii dammaa kan ta'u abaaboo guuraa maal walitti qindeessanii damma namni addunyaa kanarratti qaalii godhee itti wal saamu kanallee kanniisa qopheessa. Kanniisni kun Oromoo wajjin nafeeffatu wal fakkaatu qaba. Kanaaf mootiin isaadhaa akka abbaa gadaatitti mootiin kanniisaa waabee fi warri wal wajjin waan kana gurmuudhaan fidan jedhanii hoomadhaan damma ijaaran kun immoo akka uummataatti wal wajjin wal dhagaanii damma mi'aa san hojjetanii achi keessatti hanqaaqessanii hanqaaquun immoo raammuun firii baasee firiin koolla baasee akkasitti deebi'anii kanniisa biraadhaa oomishaa deeman jechuudha. Walwalii isaaniis akkas tooran jechuudha. Dhugeeffannaa isaan dhugeeffata. Ollumsaanitti waan jiru waan argaa guddate waan daa'imti isaanii laalaa guddate dhugeeffachaa eebbisa. Dhugeeffannaaf nafeeffannaa isaa santu bakkaa bakkatti waan gargar jiru fakkeesse malee garaagarummaa miti. Nafeeffannaaf dhugeeffannaa ollaa isaan jirutu akkuma akka warra isaaniitti dhugeeffatanii dhumarratti tokkummaa walitti dabalatan jechuudha. Walumaa galatti waama naannoo isaanii jirurraa kaasanitti isaan eebba sana dhugeeffatan jechuudha. Mee amma moogaa keessattuu akka nama Oromiyaa keessatti guddate tokkoo fi kitaaba sirna gadaa jedhu barreessetti gara gadaattis fudhee deema. Sirni gadaa maali siif gadaa akkamittiin ibsita? Gadaan akkuma hayyoonni, barreessitoonni, seenistoonni, iskoolaroonni, qorattoonni, tiyooristoonni adda addaa irratti barreessanii qoratanii sirna gadaa kana tarmii tokkoon yookaan konseptii yookaan qabiyyee tokkoon ibsuun hin danda'amu jedhanitti ani sirna gadaa kana qabiyyee tokkoon yookaan immoo jecha gabaabaan ibsuun hin danda'amu jedheen eegala. Yoo ta'e iyyuu garuu akka ananaaf galetti akkan itti jiraachaa guddadhetti akkan itti dhaladhetti akkan itti jiraachaa guddadhetti akkan immoo amma irraa barachaa jirutti akkan borullee irratti hojjechuudha nama jiru tokkootitti waan an qalbeeffadhe irraa gadaan seera waaqati dhugeeffannaan gadaa ga fi da jechuun jedhan lamaan walitti dhufan seera waaqaa kan jedhu dabarsan kara biraatiin immoo gadaan gaaddisa lafaati. Seer uumamni lafa kana irra jiru akka dhugeeffannaa waaqeffannaa Oromootti waan akka waan samii kanaa gubbaadhaa gan bulchuu jiruutitti lakkaawwata. Heavenly spiritual power godhanii lakkaawwatan. Lafaa ol jira yookaan lafaa ol gujennu albuuda lafa jalaa gatuu keenyaa miti. Hanga dhumaa handaara lafa kanaatitti waaqa oloo ruudaa waaqa samii gubbaa waaqa dachee kana uume. Waaqa naafis uumee naa yayyabee naafis yayyabe kan naa kennite kan nattis kennite atin si jalatti na bulchi siif na bulchii jedhanii dhugeeffatan seera baafatan ittiin yayyabatan jechuudha. Seerri kun waaqarraa isaanii bu'e jedhanii amanatan. Seera waaqatitu gadaa kana keessa jira jedhanii amanatan. Kabiraan immoo gaaddisa lafaati jechuun maali? Wanti lafa kana irra jiru uumamni uumaaf uumamaa jira. Uuman seeran waaqarraa nuu buuse seera kana lafarratti ittiin bulla seera nameessoo seera uumamaa seera lubbuu qabeeyyiif lubbu malee cufti lafa kanarratti kan itti bulu lafa kanarra jira waan ta'eef gadaan seera waaqati gadaan gaaddisa lafaati jedhee amanata. Achi keessa sirna bulchiisatitu jira. Achi keessa
sirna siyaasaa, sirna diinagdee, sirna hawaasummaatu jira. Achi keessa sirna hafuuratitu jira. Akka dhugeeffatanii waaqa itti galateeffatan, akka waan irraa balleessaniif aagii ittiin dhiifama rabbitti gaafatan, akka ittiin immoo waan hamaa isaanitti ta'e kan hafuuran jiru, kan foon uffatee jiru itti rukutan, akka immoo gartee fuuldura isaanii waan jiru karaa nu sirreessi, deemsa nu qajeelchi, yaa waaqa nu milkeessi jedhanii amanatanii amanutu argachuu caala jedhanii amanuudhaan kan dur argatanirra kan buru argatan ittiin caalchisantu jira jechuudha. Kanaaf gadaan kun gadaan sirna bulchiinsati, sirna dimokiraasii jennee biyya Giriik keessatti uumame jedhamee beekamtiin kennameef kan caalu ta'uu irraan kan ka'e qaroominni biyya Giriik keessa jiruu fi biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa, Afrikaa, kontinentii waan kana afaan dhibii jiru keessa kan jiru kun sirna dhugeeffannaa isaa sirna waaqeffannaatiin kan wal fakkaatu ta'uu isaa gaafa laaltu fi yeroo isaan sirni keenya jalqabeera jedhanii barreeffatan wal bira qabdee laaltu sirna gadaatu dursee argame yoo ta'e sirni isaanii dimokiraasiin dhugaa jedhanii isaanii batan kun iyyuu sirna gadaarraa diraayivd ta'ee sana booda immoo modifaayi ta'e jennee fudhanna jechuu akka keenyatti. Kanaaf sirna bulchiinsatti sirna dimokiraasii caaluti. Sirna hawaasummaatti sirna jiruuf jireenya uummataa walitti hidhaati. Sirna diinagdeeti sirna abbaa qabeenyaa abbaa of danda'e, abbaa araddaa, abbaa biyyaa, abbaa lafaa nama taasisaati jennee fudhanna jechuudha. Walumaa galatti akka kaastee sirni gadaa seera waaqaati jettee jalqabde. Miigaa sirni gadaa kuni yeroo ammaa kana kan biyya bulchaa jiru sirni gadaa yeroo ammaa aangoorra jiru sirna gadaa akkamiiti? Sirnoonni gadaa godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti beekaman immoo amala akkamii qabu? Kan amma aangoorra jiru amala akkamii qaba? Maaltu ta'aa jira mee sababa sanaan illee? Sirni gadaa kun dura gadaa kana gara amma gadaatti as deebinee dhufnee gara keenyatti as finnu Oromoon gadaa kana akkaataa lamaan ittiin bula. Gadaa federeeshiniif amma akka afaan ammayyoomatiin sirna federeeshiniif konfedereeshinii jennu qabna miti. Gadaan kun akka nuti qubee jenereeshin keessatti akka baranneetitti kitaabatti akka baranneetitti tiyoorii bulchiinsaa keessaa federeeshiniif konfedereeshiniif jalaa qabaata. Fakkeenyaaf gadaa Booranaa fudhatte amma gadaa federeeshinaati. Gadaa Gujii biraa fudhatte achumattuyyuu gadaa konfedereeshinaati. Kana jechuun maal jechuudha? Abbaan fakkeenyaaf amma gadaa Booranaa keessatti gosa jajjabduu saditu abbootii gadaa qaba yoo ta'e abbaa gadaan tokko mataa yoo irratti ta'e kun gosum jalaa bulchaa tokkotu mataa irratti fakkeenyaaf abbaa gadaa Kuraa Jaarsutu amma abbaa gadaa Booranaati. Yoo immoo amma Gujii dhaqxe abbaa gadaa Jiloo Maannoo abbaa gadaa Uraagaati. Abbaan gadaa Maatiitis abbaan gadaa Hokkutis abbaa gadaa mataa ofii qaban. Uraagaa Maatii Hokkuun wal duraa duuban hangafa giddu galeessaaf quxisuudha. Garuu immoo araddaa isaan irratti hundi isaaniitu qixxee abbaa gadaati. Confederational walitti waan waliin bulchan qaban ofii isaaniitti waa waliin bulchan qaban waa walitti fidatan qaban confederationii. Amaloota sirna gadaa bakka gargarii jiran keessaa lamuma saampilii kana fudhadhe. Gara Tuulamaas yoo dhuftee gara Maccaas yoo dhuftee Jillee keessas yoo dhuftee Karrayyuu utuu hin banna Afran Qalloo amma hunduu gadaa isaatti deebi'aa jira. Itti deebi'aa jira immoo jennu gadhiisee ture kaantu kan caale jechuu keenyaa miti. Bakkaa bakkatti sirni jiru haalli amantiiwwan adda addaa, haalli jiruuf jireenya hawaasummaa garaagaraa, haalli sirna diinagdee isaan ittiin bulanii, haalli ilmaan isaanii bakka adda addaatti itti qubatanii, sirni diinagdee isaan sochoosanii sun bakka adda addaatti laafinni inni gadaa irratti fide waan jiruuf san kaase malee hundumtuu gadaan bula ture hundumtuu qixxe. Egaan gadaa keessatti immoo saampiluma keessaa fudhanne immoo amma fakkeenyaaf amma gara kanatti yoo dhufne gara seentariititti warri Tuulamaaf warri Maccaa amma gadaan isaan irra jiran gadaa Meelbaati. Gara amma Gujii yoo dhaqxe immoo gadaan amma aangoorra jiru gadaa Harmuufaati. Gadaaleen kunniin gogeessa gadaa shantu waggaa 8 aangoo harkaa fuudha. 8 40. Amma amaloota isaanii kana salphatti dafnee difaayin wanni godhee dafee itti sii galuudhaaf didee fi wanni kun galaana bal'aa waan ta'eef. Yoon dogongoraan ibse namni biraa ija biraatiin akkana laallefani. Amma yoon kararraa maqee ija qala bira naaf muraan of kolcha. Egaan tokkoon gadaa kana keessatti waggaa 5 fakkeenyaa fi amma Gujii keessoo dhaqxee dabballeen waggaa duwwaa hanga 8 gaamee xixiqqaan 8 hanga waggaa 8 qabataa gaamee gurguddaan immoo ammas waggaa 8 qabataa kuusaa raabaadorii luba akkas gaa jechuudha abbaa gadaa. Sana booda baatuu yuuba tokkoffaa yuuba lammaffaa yuuba sadaffaa Gadaamoojjii jaarsa Cibree jaarsa Raqayaa jecha hanga umuriin isaa lafa kanarraa darbuutti deema jechuu namni. Sarkaa kan hundumattuu namni tuniyyuu gahee hojii isaa qaba. Achi keessatti gadaan suniyyuu amala mataa fi qabaata.
Fakkeenyaaf gara tuula amma giddu galeessa kanatti yoo si dhufe gadaan irra jiru gadaa meelbaati. Qorattoota seenaa akka abbaa seenaa Tsaggaayee Birruu waan kana caalmatti ana caalaa waan kana diiteel godha gaazexeessaaf barreessadha kun namni kun nama jabaadha kitaaba fuula 700 qabullee barreesse yoo nasitti kaases nan qaaneffachiisu. Waan kanarratti baay'ee dubbata. Hayyoonni jajjaboonis waan kanarratti kan kanarratti babarreessan hedduu jiru. Kan akka Associate Professor Asabeer Raggaasaa Dabaloo, kan akka Associate Professor Gammachuu Magarsaa, kan akka Associate Professor Taaddasaa Bariisoo Galchuu, kan akka Associate Professor Taaddasaa Jallataa Jiraataa, kan akka Associate Professor Dajanee Gammachuu Caalaa, kan akka Associate Professor Dheeressaa Dheebuu, kan akka Associate Professor Asmaroom Laggasaa warri kunniin sirna gadaa Oromoo irratti detail qoratanii bara 1976 kitaabni inni Booranatti Asmaroom Laggasaa barreessifa waan jajjaboo dubbata. Bakka warri kun jirutti ani irraa haasa'uun anumatti ulfaatafani ani amma kana mataa warra kanaa kaase. Gara kanatti yoo dhufte gadaa meelbarraan sii kaasa. Gadaan meelbaa gadaa jabaa. Gogeessawwan jiran shanan keessaa meelban birmajirraa gadaa isaa fudhate. Gadaan birmajir gaafa gadaa meelbatti kennuu eebba inni itti kennu raawuu eegaltee waa beekta. Bara kee waraana dhufurra nu aansu jedhan. Bara kee waraana inni dhufurra nu aansu jedheeti itti kenna kallacha isaa baasee abbaan gadaa birmajii akka carratee abbaan gadaa birmajii wasiila kiyya badhaasoo jimaa baabsoo ture anulee adabariisoo jimaa baabsooti. Abbaa gadaa gubana hoolatii fi yogguu aangoo gadaa kallacha isaa baasee gaafa kennuuf waraanni heddummataa ta'uu eebba jaarsa eebba yuba kanaatirraa argita. Tiriitimii waggaa 40 duubatti deebisiti hanga dhaloota Kiristoos duubatitti seenaa jiru qoradhu. Warri kana na caalaa ibsan keessummoota birootillee argachuu dandeessa kanaan booddee. Waan kana yoo duuba deebitee waggaa 40 gadaa meelbaa kana laaltu. Meelaali gadaa meelbaan ifatti beeknu reefu gadaa meelbaa dhufee aangorra bahee aangoo qabatu hora harsadiitti waan ta'e ilaali gaafa hora bishooftu. Gadaan kallacha wal harkaa fuudhee barii lammataa waggaa 2008 gara dhumaa aangoo isaa fudhachuu qaba ture. Anyway bara 2009 akkasumatti 2016 Gregorian calendar gaafa aangoo isaa wal harkaa fuudhan ijoolleen teenya qilee isiin itti dhumte waan gaafa san ta'e ilaali. Ergasii booda nama keenya bulla jennee bara ofitti deebinee bara haaraa dhufe jennu kanatti illee maaliif dhaamuu didee bakkaa bakkatti waraanni kun geggeeffamaa jira. Hanqina bulchiinsatti yoo jette kana dura maaltu wanti kana caalu ture gaafa jettu gadatu waan ofii qaba. Gadaan kun gadaa falmataati. Gadaan kun gadaa lolaati gadaa waraanatu kun gadatu dubbata. Duruu beekama. Ayyaana warra dhugaa ayyaana warra abbaa dhugaa irra aansii jedhan wanni kadhatan kana malee waraanaa nutti fidin jedhanii kadhatani waraan wama jiraati. Kanaafuu gadaan meelbaa amaloota dhugeeffannaa sabni sirna gadaa keessatti kenneef san agarsiisuun isaa waan tureef waan ammas jiruuf waan ittis fufuuf gadaa kana keessa wanti sabicharraa barbaachisu wanti uummata bal'aarraa barbaachisu wanti uummata ollaa sabicha faana jirurraa barbaachisu amala gadaa uummata kanaa saba kanaa beekanii wal jala deemanii wal kabajanii dhugaa walii kennanii dhugeeffannaa ganamaa kan kaleessaa kan sirna gadaa sanitti deebi'anii safuu haxarraaf dhugarraa dabuu dhiisuu fi dharaaf shiratti galuu dhiisurraa of eeganii of ta'anii uumaa wajjinii walii galanii wal jala deemanii immoo akkaataa uumaan sirna bulchiisaa kan isaanitti waliif abboomamanii waliin deemuu gaafataa jechuudha barri gadaa meelbaa. Kanaaf namni gadaa isaatti uumaa isaatti nafeeffannaa isaatti dhugeeffannaa kaleessaa kan ganamaa dhugaa saniitti deebi'ee amma yoomniif qaroomni baraa globalizationii fi civilizationii baraa waan barbaadu immoo itti sheeppi godhatee akkasitti fufuu qaba kan jedhuun yaada qaba. Ta'u gaariidha. Mee amma immoo keessattuu sagantaan kun sagalee dargaggootaati. Mee gadaanii dargaggeessa tokkorraa maal barbaada? Sirna gadaa keessatti dargaggeessi gaafa ilaalamu yeroo dargaggummaa isaatiitti maal gochuu qaba? Gadaan maal irraa barbaada dargaggoota tokkorraa? Yaa sirni gadaa dargaggoota bifaa fi ija addaa ta'een bakkaa fi haala isa hammatu kennee fi simateet bakka isaaf qaba. Sirna gadaa keessatti jalqabarra dargaggeessi dhala yookaan intergenereeshinii jiran keessaa tokko ta'utti amana. Lammata immoo dhaloota jiru keessaa harki caalu baay'ina kan qabu dargaggeessaa jedhee amana. Lamummoo humni qalbiin itti horamuu qabu barsiifamaa leenji'aa
dhaloota lafarraa dhufaa jiru fakkeenya ta'a dhaloota darbe immoo kunuunsaa guddachuu qabus dargaggeessa jedhee amana. Bakki guddaan dhalootawwan jiran keessaa kan dargaggeessaaf kenname bakkeewwan biroo caala jechuudha. Hojiin isaaf kenname yookaan rooliif joobiin isaaf kennamallee akkuma sana kan warra birootirrallee hanga caalutu jira. Fakkeenyaaf akkuma duratti si kaasee umriin duwwaa hanga 8 hanga 9 9 hanga 16 16 hanga 24 jecha itti fufne kana keessatti ganni afaan amma waliigalu waloodhaan walteessinee barannu keessatti dardarummaan kan eegalu ganna 16 irraa eegala. Hanga ganna 32 walakkeessa isaatiitti itti fufa. Kun jechuun marsaa sadiitu achi keessatti hammatamee jira jechuudha. Marsaa sadiin kun immoo warra humna qabu, warra fayyaa qabu, warra fiigu, warra cabsu, warra dheessu, warra qaqqabu, warra wanni hundaan irraa eegamu barachuun, hojjechuun, of beekuun, leenji'uun, wanni hundaa kan irraa eegamu dargaggeessarraa gadaan kana ni beeka. Kanaaf maal jedhaa amma naannoo giddugaleessaa kanatti naannoo Maccaa fi Tuulamaa Jillee kanaaf atti foollee kan jennu kana. Yookaan immoo afaan waltasineen naannoo immoo gara Gujii Eriyaa Booranaa kana warra Kuusaa, warra Raabaa, warra Dooriif keessatti qabata. Gaammee gurguddaallee amma ta'e gara dhumaaf keessatti qabata. Karaa biraatiin immoo qeerroo fi qarree kan jenne santu dargaggoota. Warri kun baay'inni isaaniitillee maqaan isaaniitillee danuu akkuma argaa jiru kana hedduu. Egaa warra kanaaf yeroon kun yeroo ittiin wanta sammuu keenya keessatti gaafa daa'imaa hawaa turree shaakalaa turre san hojiirratti oolchinu santu yeroo kana. Yeroo ittiin dhimmi jiraachuuf jiraachuu dhabuudhaa jennee raasofnu sun ittiin bu'uureeffannu ittiin bikkannu humna yeroo qabuutiin hojjanna jennee itti dubbannu santu yeroo kana. Kana gadaan cimsee beeka. Roolii isaanis akkasumatti achi itti kenne. Kan isaan lallee kanumarra dhufe. Namni yaa'a gadaa keessatti gaafa godaansa deemu dargaggeessi leenjii waraanaa yeroo itti fudhatuu fi biyya itiksu yeroo kana. Daangaan biyyaa yoo cabde kan itti gaafatamu abbaa gadaatii miti. Baatuu miti. Yoo tokkoffaa yoo lamaffaa yoo sadaffaa jaarsa cibiree gadaamoojjii miti. Kan gaafatamu ijoollee dabballee gaammee xiqqaa gaammee gurguddaa miti. Kan itti gaafatamu dargaggeessa kan jennee yaamnu warra Kuusaa, warra Raabaa, warra Dooriiti. Warra Foolleeti, warra Qeerroo, warra Qarreeti. Kana gadaan cimsee waan amanuuf leenjiin waraanaa, leenjiin misoomaa, leenjiin hawaasummaa, leenjiin diinagdee kan itti xumuramee biyya bulchuudhaaf itti qophaa'an yeroon ittiin kallacha fudhatanii baatuu osoo hin kennin gadarra ba'anii aangoo itti geggeessuudhaaf of qopheessantu kana jedhee amana jechuudha. Ammayyuma keessatti illee kanumatti dubbatame walaloo keessatti illee dargaggoo jedhee kanan akka barreessuun akka kaase yookaan afaan qubee irratti waaltasineen akka barreessuun akka kaase keessaa tokko kana jechuudha. Mi'a ta'u akkuma amma kaaste dargaggeessi biyya tokko keessatti gahee guddaadha kan inni qabu jechuudha. Kitaaba kee mata dureen isaa sirna gadaa jedhu keessatti dargaggeessaaf walaloo natti barreessiteerta. Mi walaloo sanii daawwattoota keenya bira keessattuu dargaggoota biraan nuuf ga'iiti. Dargaggoo deemtu darbii ceetaa dorgomtu ni moota. Aaduma ammayyaa akka akii beektaa. Ragaa laaltee roga keef mul'ata. Guyyaaf halkan jiruu adda baaftee deemta. Amalaa fi miirri kaayyurraa sin gatu. Guyyaan dukkanaa'ee galmarraa sin kutu. Oolman kee dalagaa guyyuu hireen keetii ofii keerra ceetee biyyaaf taataati. Dargaggoo aangomii diinagdeen harka keetii. Dargaggummaan haamilee mul'ata. Kan mul'ata qabutu cimee tattaafata. Hawwiif yaada isaa ittiif karoorfata. Waan yaade hojjatee firiisaa haammata. Dargaggummaan humna waa hojjata. Namni humna qabu hojjatee guddata. Muuxannoo hojiisaa ollaan barsiifata. Dargaggummaan kennaa kalaqxootaa. Namni kennaa beekee kalaqee hojjata. Kalaqaa isaatti hoomaa ijaarrata. Hoomaa garee isaan humna jabeeffata. Waan haaraa kalaqee biyyaan beeksifata. Caarraa hojii banee jiruun geggeeffata. Yeroo gabaabatti kumaatama baata. Oolmaa maatii isaa harka deebifata. Ofii isaarra darbee biyya isaaf jiraata. Quncee wal gargaartee arba hiitii beektaa. Bu'aan gurmii beeknaan yoomiyyuu milkoofta. Abbaa yeroo taatee yoomuu badhaafamta. Dargaggummaan imala ol guddataa. Namni ol guddatu laalee tarkaanfata. Hubannaan adeemnan yoomuu injifata. Daandii irraa maqus qalbii sirreeffata. Daandii sirraa irra moo'ichaan fufata. Waan mijateef laalee filee dalagata.
tokkummaan hojjetee diinagdeen guddata. Nama hojjetetu haamilee horata. Nama hojjetetu haamilee horata. Waan borusaaf ta'u filatee raawwata. Har'arra dhaabbatee bor dhuftii onnata. Waan addunyaaf garte arguudhaaf hiixata. Bara dargaggummaa bara onneen gootaa namni qalbii qabu ogummaan dhaabbata. Waan qalbiin itti himte hojitti hiikkata. Har'arra dhaabbatee egeree mil'ata. Wanta godhu beeka seenaadhaaf jiraata. Abdiin boruu nuyi ilaa dargaggoota. Dargaggoo hubataa yaa abbaa mul'ataa. Nuyi gootni biyyaa hundeennu hayyoota. Akkum waltajjira jirtanitti ol butaa harka ofii rukutaa. Tata taa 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 ha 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 ha. Umriin dargaggummaa umrii dhaabaa qabu. Dheessus jalaa ba'u aruus dhaqqabu. Waan hawwan argachuuf umrii gaggabu bara miirri o'aan nam keessaa labobu. Dhiisuu qabu dhiisuu qabu dhiisuu qabu. Barri dargaggummaa bara miira qabu. Namni itti beekee bara of utubu. Kan itti wallaales yookaan of sossobu. Namni yeroo isaa hojii malee gubu. Qoosaa bara isaaf ooleen bulu gaabbu. Xiinxallee haalaallu wanta ta'ee darbu. Egaa walaloo bareedaadha kanatti dargaggoota biraan geessee deebitee mee walaloo kee keessatti taataa jecha jedhu dhagayeetiin jira. Jecha sana akkamiin ni fayyadamta? Maal ergaa akkamii dabarsuudhaaf dargaggootaaf? Yaa waan kun waltajjii gubbaatti ganna 15 kan waggaa 15 itti gargaarame ergaan sanaaf gale. Gadaan akkuma sii kaase barnootanii miti ani keessatti guddadhe. Qixxee keessatti yookaan qixxee gadaa qixxee firaa jedhan keessatti waa laalu. Waa lamatu jira bara jireenyaa kee keessatti. Waan kaatuuftu jira waan teessuuftu jira. Taataan kuni akshinaaniin agarsiisa. Abbaan na hubatutu na hubata kan na hubanne gaaf na hubata jedheen itti dhiisaa waltajjii gubbaa yeroo jiru irra miira qabaata. Namoonni waltajjii gubbaatti na laalaa turan waltajjii duraan deemaa na laalaa turan godina Oromiyaa 21 magaalota 19 naannolee 10 takkanuu deemeera amala hojiitiif. So yaa hojiin koo miidiyaa irra waan turee fi namni kana hubatu namni kana beeku na hubata jedhee yaada. Tata ta godhee yoo harka koo ol qabe yeroo rooroo didatanii yeroo falmatanii jechuu kooti. Tata ta yoo je dhiisaa taa qabbanaa jechuu kooti. Amma walaloo amma dubbise kana keessatti giddu galeessan godhe. Yeroon kun yeroo dammaqanii yeroo hojjetanii yeroo carraaqatanii jecha waan hawaasa dinagdeetiin haasaa jira. Gaafa gamtee ofirraa rukutaa taa godhe jechuun sagaleen kun tooniin kun toonii ofirraa dhokaasan ofirraa lolatan ofirraa didatan jechuuti. Kan didatus dargaggeessa jechuudha. Barammoo walii wajjin tasgabba'anii hojjetanii ofitti deebi'anii uumaa isaanii kadhatanitti illee immoo gada kana hima waan ta'eef taa'anii gaaddisa qabatanii kora qabatanii yaa'a qabatanii odaa jala ta'anii gaaddisa ofii jala ta'anii kora ofii jala ta'anii mari'atanii yeroo itti tasgabbanii of laala waan ta'eef tasgabbaa akka jechuuti jechuudha. Kanumaa akka jechuun ani ambaasadar Balaachoo Girmaa ta'eeti miti koffa nama shaakalsuufi miti. Maal agarsiisuu kiyya gammadi jechuudha. Nama ofii gammade ofitti gammadetu waa'ee nagaa kitaaba kiyya lama farratti booda sifanas waa'ee gammadu nama ofitti gammade nama ofitti siqe nama ofiin of gammachiisetu nam biraa nam dhibii gammachiisuu danda'a. Maatii isaa jaartii isaa hiriyaa isaa ollaa isaa fira isaa aanaa isaa aanta isaa karra isaa balbala isaa gammachiisuu danda'a waan ta'eef kan ammaa sun hojiidhaaf of dadammaqsi lolaafis hin ka'ii hin jenneeni taa'is hin jenneeni of dadammaqsi dammaqi gammadaa hojjedhu rakkollee dandamachaa rakkottillee gammadaa hiree hamtuu gara hiree gaariitti jijjiiraa hojjetadhu ergaa jettu dabarsuudhaaf kanaan inni dhoksaa dubbii yookaan qolaa dubbii yookaan dhuka jechaa godhetti gargaaramuudha. Egaa afgaaffii kanarraati namoota hedduutu deebii argatu. Yaa itti gootisne jalaa baheera. Atillee tonaaf hin ibsinan illee maal jechuu barbaaddeeti jechaatiin ture. Mee gamanumaan akka amma kaaste egaa Oromoon yeroo itti keessattuu dargaggoonni hodaa jala taa'anii kan isaan itti wantoota mari'atanii hojjechuu qabanidha itti gorsaa turte. Mee sirna gadaa keessatti odaan gahee akkamii qaba? Gadaan kaanaan odaan ka'uu nafu, odaan kaanaan gadaan ka'uu nafu. Mee gadaa keessatti odaan akkamitti ibsama? Duratti seensarratti gadaan seera waaqaati. Gadaan gaaddisa lafaati jedheen seenee jalqabe.
Egaan tarmii lammaffatti dhufnee jira jechuudha amma. Gadaan gaaddisa lafaati yommuu jennu gaaddisni odaadha. Odaa jalatti seeran ni baafatan hin tumatan. Seerri kan tumamu dhaddacha jalatti. Amma caffeen hundeeffamni caffeewwan bakka adda addaatti wanti baay'een oromoonfamaa jiru kana oguu argitu asirratti odaan qoree hin qabu. Murtiin qoree qaba. Namni lama yoo yakka raawwatee dhufe tokko foguu murteessu tokko gadduun isaa waan oolaa miti. Kanaaf kan gammaduuftu jira, kan gaaddisa addachaa jala ciisu jira, kan immoo murtiin itti murtaa'e kan akka qoree itti waraanametti of lakkaa'u jira. Kanaaf jecha langa isaa qabatee namni murtii hamaa murtii tumaa seeraa odaa jalatti tumamte addacha jalatti murteessaa miti. Gaaddisa odaa kana jalatti hogguun dhufu immoo odaan mukoota jiran keessaa akka dhugeeffannaa fi yayyaba seera Oromootitti gaaddisa guddaa. Gaaddisa qabbana biiftuu aduu namarraa dhoowwuuf rooba namarraa hir'isu qofa miti. Dhugeeffannaan isaa mukoomanis odaan guddaa. Sammuu namaa keessatti odaan akka buccamaa jiru abdii godhachaa kitaaba kiyyaa irratti illee qola isaa kana duuba amma argiteetta yoo ta'e odaa jechuun kun odaadha namtu kan dhugeeffadhe. Kun as jira kan jiru kun ana kallacha kana akkana godhe kanan akkana of tolche kun yaa abbaa gadaa kana gottee kaan gaafatamurra jedhee nama ufumaaf animation isaa of tolche. Odaa as keessatti odaa jettillee oksaadhaan odaa jedhee barreessee jiralleedha jechuudha. Kanaaf odaan kun gaaddisa seera gadaa jala jiran keessaa mata. Tokkoffaa odaan namaan wal fakkaata. Odaan aannan baasa. Odaan gannaa bona muka qooree goggogee hin jenne keessaa kan kuufatee bonatti beekee baala isaa harcaasee of jabeessee deebi'ee muuxatee ka'u keessaa tokko odaa. Muka jiran keessaa. Kara biraatiin immoo dhugeeffannaa keessatti illee eebba Oromoo keessatti kun waaqa shanan maalii waaqa shanan odaan babal'aa bakka hundumaa jira garuu dhugeeffannaa odaan ganamaa kaleessa madda olabuutti yeroo seerri tumamu jalatti lallabamaa turan shanan gurguddoo sana yaa'ii keessaa kaasuuf himame bakka jiru keessatti namni odaa kana waan dhugeeffatee jalatti kaasuuf walaloo kiyyaan ibseera walaloo irraa dubbiseera naa wayya ture jechaan kan ibsu caalaa odaan kun muka guddaa gaaddisa qofa miti. Muka qofa miti. Dhugeeffannaa namaa keessatti illee sammuu namaa keessatti illee gaafa bocamu mataan buqqee namaa kun gaafa dhiirri goofaree isaa filatu ani fatti qosheppi godhanne yaa gubbarraa ni qabna odaadhaan ruufa odaatiin wal fakkeeffata. Akki inni bocni buqqee mataa yoo dabbasaa biqilchu itti fakkaatu fi bocni isaatillee waluma fakkaata gubbaa aana. Kanaaf odaan kun gaafa galmoonni gurguddoon amma bifa ammayyaatiin Oromiyaa keessatti hojjetamaa jiran kun hin turrellee tajaajilli isaa akka caffee bakka caffee itti tumatan ture. Amma galma abbaa gadaa kan Adaamaa jiru galmoo giddugaleessa aadaa Oromoo kan Finfinnee handhuura Oromiyaa fi magaalaa guddittii Afrikaa kana kan biyyaa taate kana bira jiru gaafa fudhattu baay'een isaanii odarraa modifaayi ta'an ergaan isaanii. Amma galmoonni gurguddoon biiroo aadaa turizimii Oromiyaa fi warri biiroo barnootaa kun olii hojjechaa jiranatti fakkaate wanti kun dhugeeffannaa odaa kana kan agarsiisuun hojjetamaa jira. Godinaaleen Oromiyaa hundumtuu akka sanitti waan deebi'aa jiran argaa jira. Amala hojiitiif seeroon deemu isinis warra miidiyaatti deemtanii arguu dandeessu. Ofitti deebi'aa jira namni ofitti deebi'aa jira jechuun adda bahaa jira jechuu miti. Hammataa jira namni hammam gaaddisa baay'isu saba roollee saba dhibiillee hammachuu jaalachuusaa kan kaleessa san ofitti deebisaa jira jechuudha. Geggeessuu odaa ta'ee gaaddisoota biroomoo of jalatti qabachuusan itti fufaa jira jechuudha. Kana waan ta'eef odaan ergaan isaa hiikkoon isaa mukoota biroorraa kan adda isa taasisu nameessoo aannanneessoo waan of keessaa qabuuf cufa jechuudha. Gaariidha. Mi'a immoo gara sirna gadaatti isa deebisa guutummaa isaatti keessattuu seeronni garaagaraa addunyaa irratti hin bahu. Seeronni garaagaraa kanneen akka heeraa fi seera keessattuu kan biyyi keenya ittiin bulchu. Sana keessatti immoo dimokiraasiin jira. Sirni ittiin bulmaataa immoo kan paarlaamentariin federaalizimiin illee jira. Sanaan yeroo wal bira qabdu sirni gadaa sirna akkamiiti isaan sana faana wal bira qabdu sirna gadaa maaltu adda taasisa? Yaa teoriiwwan sirna bulchiinsa idil addunyaa kanarraa administrational principles and the theory of world leading kan jennee keenyu kana keessatti wal bira fiddu akkuma jiruun itti galchuu hin dandeessu. Maaliifin sirni bulchiinsa hundumtuu amala mataasaa hawaasa kalaqate saniin wal fakkaatu qaba.
gaafa ati sirna parlamentariin, sirna federaalizimiin, sirna akkanaa jennee sirnoota adda addaa keessa gaafa gallu maddi isaa eessa turee haa guddatee sirna idil addunyaa ta'u malee maddi isaa eessa ta'uu kan jiru bara dhaqna. Waan fe'e godhii sirni kamiyyuu loo kalaqamu amala hawaasa dura isa kalaqeessan naatiif godhee ibsa. Sirni gadaa Oromoo sirnoota kana walitti dhiyeenya kana qaba jennee yoo himne malee sirna gadaa jechuun sirna parlamentarii kanaan wal fakkaata sirna kanaan wal fakkaata jennee ibsuun ni dhiba. Garuu immoo sirna itti bulchiinsa idil addunyaa keessatti amma warra parlamentarii kan Itoophiyaa itti nama bultu kana yoo fudhannee ilaalle muummichi ministeeraa jira pirezidaantiin jiru. Pirezidaantiin mootummaa federaalaa dimokiraatawaa riippaabilika Itoophiyaa head of the state muummichi ministeeraa head of the council head of the ministers sistema kan bulchuu kan sirna bulchuu kan adeemsa bulchuu kan kaabinoota muuduu kan kana tolchu muummicha ministeeraati. Sirna gadaa keessa dhuftee as keessatti muummicha ministeeraa kan jedhamu eenyudha? As keessatti kan pirezidaantii ta'e eenyudha yoo jettee direct fidde walitti qadaadoo isaa walitti cufamuu dhiisuu danda'a. Kana jechuun qadaadoo koddaa jarikaan irratti qadaadii akka jechuu ta'uu danda'a ta'a. Garuu immoo waan waliin fakkaatanii fakkeenyaaf abbaa gadaa kana yoo fudhattee ilaalle is head of the system sirna bulcha. Amma abbaan bokkuu jira, abbaan gadaa jira, bakka adda addaatitti qaalluun jira. Kan sirna dhugeeffannaa amma sirna gadaa kana keessatti dhugeeffannaa nafeeffannaa amantiitillee of keessaa qaba. Gaafa dubbiin jabaattee korarratti muramuu baatte addacharratti warri dubbii mana isaa keessatti furachuu dadhabee balbala isaa keessatti furachuu dadhabee karra isaa keessatti furachuu dadhabee aanaa isaa keessatti yookaan aantee isaa keessatti furachuu dadhabee gosa isaa keessatti furachuu dadhabee mooyitii kinship irraa gara mooyitiitti fidee gosee kan jennu jira gosee irratti dadhabee gosa irratti fidatee yaa'ii guddicha gadaa irratti fidatee yoo furamuu diddee yaa'ii guddoo gadaatitti fidatan dubbii jabaatte sarkaadhaan geeffatanii akkuma kunoo amma sirni bulchiinsaa seelii gooxii irraa ganda ga'ee gandarraa aanaa ga'ee aanarraa godina ga'ee godinarraa seektara ga'ee seektararraa naannoo ga'ee naannoorraa minister office ga'ee minister office irraa muummicha ministeeraa bira ga'u san yaa'ii isaaf cidhedha isaa sistema isaa eeggateetii abbaa gadaa bira ga'a. Abbaan gadaa waan laalu jira qaalluun waan laalu jira. Yookaan immoo abbaan gadaa waan laalu jira abbaan muudaa waan laalu jira. Namni yoo abbaa gadaallee waakkachuu danda'a. Amanii ragaa akkama mana murtiitti ragaa lakkaa'u kana yoo ta'e. Sana booda dhagaa ciniinanii erbuu walii galanii bishaan bira dhaqanii lagni kun naa fudhatu akka dhagaa kanaatti naa gogsu jedhaniiti ilmoo intalatti naa darbu. Yoon an shira ragaa bahe yoon waanan arge hin argine jedhe waanan hin argine arge jedhe waanan dhagaye hin dhageenye yoon jedhe waanan hin dhageenye dhagaye yoon jedhe tun abba tormaan ilmootootti haa dabartu osoo lafatti jiru ilmootootti haa qoramtu du'aan booda ekeraan too haa gubattu jedheetii dhugeeffatee nafeeffatee qaallichi dhugeeffannaa hedduu keessa dabarsee akka kakatu kan taasisu sirna gadaa keessa jira. Sirni kun sirnoota warra ati kaaftee kana keessa hin jiru.